Assalaamu alaikum, holqa Soowumar jirra, nu laala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Lafa seenaa jirra abboo, holqa Soowumar. Bishaan isin agartan kuni waan ajaa'ibaa, laga Weebi. Akkanumaan dhufee laga kana jala taraa jira, kun amma gaara kana jala. Teessoo Soowumar biraan, teessoon Soowumar eessa jennaaniin isa kana kunoo illa. Uumama Rabbiiti. Dr. Abiyyi Ahmad warqii fakkaachuu qabdii jedhaara baqa holqi Soowumar tuni. Bishaan kana hin agartan haga inni gahu. Yoo wanni hagana gahu asiin gaara kana jala seenu maal jettan mee isin? Mee akkamii gaara jala seenaa jettan? Koottaa laalaa nu wajjin. Jaanata kaan hin galle, jaanata addunyaa godha jedhe, jaanata addunyaa gubbaa godha jedhe. Dr. Abiyyi jedhe. Dr. Abiyyi Soofumar jaanata addunyaa gubbaa godha jedhe dirree Soofumar. Agartan. Lafa seenaa qabu. Lafa seenaa qabdu. Lafa ammootu uumama Rabbiiti. Lafa uumaa Rabbii irraa adda taate. Mee laali, mee ati amma kana eenna mahandisa kamtu akkana dalaga? Mee laali, kana. Akka inni jiru gartaa? Amma kana. Xiqqishu bishaantu dhufee, bishaantu guutee humna qaba bishaan. Saniif malee silaa keessa deemnee waan ajab ajab isin agarsiifne. Ilama yamma kanuma laalaa isin ila. Gamaa gamana isaa kan akka inni jiru. Garuu bishaan guutuudha jechuufillee xiqqishu ima nama baasa. Haa ta'u, daakii illee hin beeyna bara. Daakii illee hin beeyna. Nama fuudhan hin beeknu, waan daakii hin beekan. Yoo nama fuudhan hin beeknu, waan daakii hin beekan. Waan daakii hin beekan akkas. Achitti wal qabdu. Maashaa. Giddaa Rabbii, uuma Rabbiiti kun amma bishaan seene. Kiiloo meetirii 15. 15 lafa jala. 15 lafa jala Kunoo bishaan deemee. Asiin lafa jala taraara. Asii lafa jala taraa jira. Asiin lafa jala taraa jira. 15 deemee 15 lafa jala. baasumsaa hulluuqa dhahee hulluuqa saniin baha. Gachiin baha. Koottaa, amma gudii agartan. Allahu akbar. Ajiibaa bara. Ilaa Sheekh Abdurrahmaan. Ila dhakaa kana akkatti walitti baasu agartanii geexaageexii ila ila. Ila ija qabaa bar, ila mee asiin na laal. Hello. Salaamu alaikum. Ila achiinillee achi baasa, achiinillee achi baasa. Huuratu achiin cufe malee achi baasa, ayinaafoo sadi qaba. Akkas mee. Karra Soofumariin ol seenneetumaan amma. Karra guddoo Soofumari seenee karra Ayyoo Makkoo deemutti jira. Karra Ayyoo Ayyoo Makkoo namoota intala Soofumari. Intala Soofumari. Makaana isin deemutti jira amma. Ayyoo Soofumartuun bara. Waan Intala si ajaa'ibsiisu. isaaniiti. Gaara Arab Lijiin beektaami? Hin beeka. Achi gubbaallee bootaa qabdi. Isiin. Karra Ayyoo Soofumar jedhanii. Seensi gamoo Soofumar isa kana. Gamoo Soofumar isa kana kun obbo. Soofumar guyyaatti waa lama qaba. Amma dirree addunyaa gubbaa jirra. Karra Ayyoo Makkoo tanaa immoo gad seennan dirree akiraati, qabrii nama yaadachiisa. Akkattiin ibsu laali fiixaa jaraatii bar. Akkatti dubbatu agartuu isin. Ila kunoo laala abboo. Maraa qabdi. Ila ila Shee Abdurrahmaan. Uumaa Rabbii kana laalame. Ila mee laala akka inni bareedu. Akka itti Rabbii dalage, akka itti Rabbi ammootu bareechise. Subhaanallah. Asii Ixaanatti aarsina kan. Ixaana itti aarsaaraan kaa abboo sila maal taasise? Dhufellee suufu. Suufu. Haa, urgaa suufu. Akkana. Kana barbaannamiin. Allahu akbar. Salaamu alaikum. Akkam jirtan? Nagahaa? Fayyaa qabdanii? Buna dhugaa jirtan? Akka gaariitti. Waareen ho'itu? Oo'utuumi. Oo'utu jedha. Oo'utu waaree. Maasha Allah. Karra Ayyoo Makkoo jedhama. Warra Ayya Makkooti? Warra Ayya Makkooti? Waan Ayya Makkoo irraa mee waan nuu jettanii? Makkoolee makkoolee kan jedhan tokko jettanii? Maal jedhame? Makkoolee makkoolee maal jedhan? Makkoolee makkoolee? Makoole makoole makooti yoo makooti ayooti yoo an atuu hima beekta sirrii. Yoo makkoolee makkoolee makkooti yoo makkooti yoo atuu ima beeyta sirriiti yoo kasabo akkasi yaa kun holqa Soomar jechuun uumaa Rabbii kuni kan makaan takka keessa hin jirre, Sheekh Abdurrahman, qulqulluu uumaa Rabbii. Warri namaa godhe, warri namaa kun tokko illee keessa hin jiru. Ila ila gamaa gamana kanaan ilaalaa Sheekh, ila asii achi ilaalaa, ila laa ilaaha illa, maasha Allah, tabaarakallah, Allahumma zid wa baarik. Abboo ka barakaa Rabbi haa godhu. Waggaa meeqa akkana jira baraa kuni? Waggaa meeqa? Isin duraan hin agarreemi? Maasha Allah, tabaarakallah. Doolaara deemu jira, doolaara jira, Abdurrahman. Agarre abbo. Holqa Soofumar jechuutu isa kana abbo. Subhaanallah. Ila bara amma sila wanni guute malee, bishaan kana guute malee Sila asiin keessa deemna kana guutu kunoo. Deemee isin deemin laalla. Keessa deeman kana guutuu isaa sila. Maashaa Allah tabaarakallah. Maashaa Allah tabaarakallah. Ila Sheekh Abdurrahmaan. Haa tarru. Ee. Abaanuumi deeme. Girgiddaa gamaa olii si kaasa yoo rabbi jedhe. Yee. Girgiddaa gamaa olii olii si waraaba. Abbaan birrii dhibbaa. Yee. Harama fakkaata jetta. Maa Dooktor Abiy jedhe bar. Harama Makkaatti aansee itti aansee ka jiru baale maa jedhe. Ka seenaa qabu baale. Laa ilaaha illallah. Waan ajaa'ibaati ila. Girgiddaan gamaa sun abbaan birrii dhibbaa isa aarbaan birrii dhibbaa gubbaa jiru. Ee. Gubbaa walakkaa sana. Kunoo amma bishaan suni seenee jira jechuu asiin. Amma sababa bishaan guutee malee silaa guutuu keessa deemnaa miire. Ammallee hin deemnaa. Ammallee moo? Eessaan deemnan amma na harkaa bade. Kara jira kara jira rabbi jira jira. Laa ilaaha illallah. Maasha Allah. Kunoo abbaan birrii dhibbaa kana dhimma isaa. Yee? Abbaan birrii dhibbaa kana. Rabbi akkuma itti fufetti jira kaabbo. Ee.